manneen barnootaa bu'uura boruu yookaan barnoota idileen duraan rakkoolee qulqullina barnootaa ture furuuf karaa carraa kanittiin taasifamaa jiru yoo ta'u hojii amma yoonatti hojjetamaa tureenis ijaarsa manneen kanneen qofootoo hin ta'in daa'imman xixiqqoon duraan gara mana barumsaatti hin ergamne dhufaniiru. Dhufuu qofootoo hin ta'in dandeettii dubbisuuf barreessuu akkasumas lakkoofsota bifaan adda baasuu fi lakkaa'uu eegaluun milkii sadarkaa kanatti barbaadamaa turee fi yeroo ammaa kana mana barumsaa bu'uura boruu keessatti dhufuu eegaleedha. Bu'aa dhufuu eegalee kana akkaataa qoratamee fi karoorfametti fiixa baasuuf ijaarsi manneen barnootaa bu'uura boruu marsaa sadaffaa Finfinnee xumuraa akka naannoo Oromiyaatti bakka hawaasaatiif gaggeessitoonni godina Shawaa Kibba Lixaa argamanitti hoogganaa biiroo barnoota Oromiyaa Dr. Tolaa Bariisoo fi aangawoota naannichaa biroo waliin ta'uun aanaa daa'oo magaalaa Buusaatti eegalameera. Obbo Margaa Nadhasaa bulchaa aanaa daa'ooti. Ijaarsi bu'uura boruu waggoottan lamaa fi gaggeessinee jira. Kana keessa karoorri keenya guutumaan guututti 28 kan nuu kenname 28 kan nuu raawwannee jira jechaadha. Bara kanas afur keessaa isa kana dabalatee 2 kan jalqabne. Akka godina Shawaa Kibba Lixaatti NGTV barnootaa hojiirra oolchuuf manneen barnootaa bu'uura boruu marsaawwan darbaniin 336 hirmaannaa hawaasan ijaaruun danda'ameera kan jedhan bulchaa godina Shawaa Kibba Lixaa obbo Taayyee Guddisaati. Yeroo ammaa kana uummanni keenya kana qofa osoo hin ta'in mana barumsa bu'uura idileeti bu'uura barnootaa amma jennu kanaa fi tajaajila lammummaatiin kan ijaaraa turre keessatti hirmaannan uummata keenyaa olaanaadha. Hoogganaan biiroo barnoota Oromiyaa Dr. Tolaa Bariisoo karaalee rakkoo qulqullina barnootaa ittiin furuuf hojiin eegalame keessaa ijaarsi manneen barnootaa bu'uura boruu 10,813 ta'an amma yoonaatti ijaaramaniiru. Bara kanas marsaa xumuraatiin 4,436 ni ijaaramu jedhan. Kuni taanaan dhugumatti dhaloonni bu'uura boruu ta'an qaramuun kan keessaa ba'an ta'u jechuun hawaasti tumsa eegale cimsee ittuuf akka qabu dhaamaniiru. Dr. Tolaan. Ijaarree ni xumurra. Manneen barnootaa kana keessatti mootummaan naannoo Oromiyaa barnoota bu'uura boruutiif kan tilmaame barsiisan qaxaramuu qaba jedhamee barsiisan 9,000 yeroo ammaa filatamee kolleejjii keessatti leenjii eegaluuf qophii xumurree jira jechaadha. Kanaaf godinni hunduu magaalli hunduu piroojektii irraa labsine kana ijaarree hanga fulbaanaatti xumurree nutis barsiisaa 9,000 bobbaasnee kanaaf seenaan rakkoon qulqullina barnootaa seenaa gochuun nurra jira jechaadha. Hawaasti aanaa daa'oo sochiin ijaarsa manneen barnootaa bu'uura boruu kun bu'aan qabu eegale Oromoof galaa waan ta'eef gumaacha irraa eegamu qixaan kan baatan ta'uu dubbataniiru. Barumsa bu'uura boruu barbaachisummaansaa hanga har'aatti akka naannoo Oromiyaattis baay'inaan barattoonni gara mana barumsaatti yemmuu seenan umurii isaanii mana keessatti fixaniiti beekumsa otoo hin argatin kan isaanii gara mana barumsaatti dhufanu. Inni kun dabalataan dhufuun isaa immoo carraa guddaadha jedhee tan abdii qabaa jechuudha. Ijoollee baay'ee magaalaa kana keessa jiran carraa barnoota akka isaan argatan maatiin harka qalleeyyii ta'ee fi kaffalee barsiifachuu hin dandeenye carraa barsiifachuu akka inni argatu taasisuudhaaf akka waldaatti waan nurraa eegamu raawwataa jirra. Hoogganaan biiroo barnoota Oromiyaa Dr. Tolaa Bariisoo mana barumsa sadarkaa 2ffaa Caaluu magaalaa Buusaatti argamus daawwachuun rakkoo qabu furuuf kompiitaroota 20 biroon isaanii akka kennuu fi meeshaalee kutaa yaalii biroofis tumsii akka taasifamu odeeffanneerra.